Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maatiyoo Waaqayyoo, Waaqayyo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyootiin kan jaallattan, sagalee Waaqayyoo hordofuudhaaf bakka adda addaa teessanii kan nu daawwachaa jirtan, maatiiwwan Waaqayyoo, hordoftoonni Aabtiyoo bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Akkam yoo nageessanii? Ameen. Galata Waaqayyo jennee akka sagalateeffannuudhaaf sa'a kana eebbisee qulleessee Waaqni nuuf kenne maqaan isaa kan galatamuudhaaf kan ulfaatanuuf haa ta'u. Irraa addan baatuuti qulqulleettiin haati keenya dubaroo Maariyaam, ergamoonni, raajonni, duukaawwonnii fi toloonni, wareegamtoonnii fi qulqulloonni hundumtuu aboo Waaqayyo isaaniif kenneetiin kan galatamaniidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Yaa saboota Waaqayyo, chaanaaliin keenyi akkuma barame uummata sagalee Waaqayyo dheebataniitiin eebuu baasuudha waan ta'eedhaaf maatii keenya, miseensa keenya kan taatan hundi keessan sagalee Waaqayyo kana dhaggeeffattanii ilaaltanii daawwattanii warreen hin arganneedhaaf akka geessan sheerii akka gootan asumarraatiin si yaadachiisaa. Chaanaalii kanaadhaaf namoonni haaraa taatanis sagantaan keenya nuti dabarsinu yeroo hundumaa akka isin ga'uudhaaf subscribe gochuudhaan, itti aansuudhaan mallattoo bilbilaa irratti cuqaasuudhaan yeroo hundumaa akka isin ga'u taasisuu dandeessu jechaadha. Akkasumas yaadni isin nuuf kennaa jirtan kan nama ijaaru, kan nama gammachiisu waan ta'eedhaaf namoota yaada nuu kennaa turtaniidhaaf maqaa Waaqayyootiin galata keenya isa guddaa isiniif dhaamaa, isiniif dhiyeessaa. Ammas kan isin tajaajillu yaada keessan irraa abbanne waan ta'eedhaaf koomentii jalatti yaada nuuf kennuu hin irraanfatina. Akka eeyyama Waaqayyootti sa'a kana keessatti walitti kan barannu mata duree barumsa keenyaa kan ta'u lamannuu yikawwin za'astadaalooka kan walitti qabde kun eenyuudhaaf ta'aa kan jedhu ta'a. Jecha kana kan argannu Wangeela Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 20 irrattidha. Jecha kana kan dubbate Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yoo ta'u, kaniif inni dubbates namoota isa walitiin hordofaa turan, isa walitiin bu'aa turaniidhaaf fakkeenyaatiin yommuu barsiisudha. Akka dubbisnuudhaaf, akka itti fayyadamnuudhaaf kitaaba isaa irratti kan nuuf katabe gargaarsota 72 keessaatii tokko kan ture. Karaa addunyaatiin hakiimii yookaan immoo kan nama yaalaa ture. Umarrattis Waaqayyo isa filachuudhaan wangeelaatiin dhukkubsattootaatiin kan akkamaa kan fayyisaa jiraate Luqaasidha. Kaayyoon barumsa kana namoonni Waaqayyootiin osoo hin beekin karaa gaarummaas karaa hin taaneenis cubbuudhaanis walitti qabaa qabeenya kan jiraanne yoo jiraanne guyyaa kam akka lubbuun keenya barbaadamtu hin beeknuuti qabeenya keenya qofaatti isayyuu Waaqayyo nuuf eeyyame ta'e kan itti nyaannu, kan itti jiraannu ta'uusaa akka hubannuudhaafidha. Dabalatas namoonni maalin nyaadha, maalin uffadha, maalin hin jiraadha jechuudhaan of dhiphisnu yoo jiraanne Waaqayyo uffata keenya, Waaqayyo nyaata keenya, Waaqayyo waan hunda keenya ta'uusaa hubannee Waaqayyotti kooluu gallee dhiphina keenya hundumaa Waaqayyo irratti gannee akka jiraannuudhaafidha. Waaqayyo icciitii raajotaadhaaf kan ibse, duukaa bu'ootaatiin kan gargaare, unuuf siniidhaafis icciitii isaa nuuf haa ibsu. Wangeela Luqaas boqonnaa 12
lakkoofsa 16 qabne yommuu dubbisnu gooftaan keenya fayyisaa keenya kan ta'e Yesuus Kiristoos uummata yommuu barsiisutti foon uffate addunyaa kanarra yommuu deemutti namoonni baay'ee isa hordofuu turanii jedha. Sanyii Fariisotaa kan ta'e tokko dhiyaachuudhaan yaa gooftaa koo yaa uumaa koo qabeenya koo kana akka obboleessa kootiif kennuudhaaf haala godheen akkan kennuudhaaf naaf eeyyami jedhee jedha. Yeroo kanatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ati murteessaa akka taatuudhaaf kan siif eeyyame kan si muude eenyudha jedhe. Yaa saboota Waaqayyo asumarraatii walitti dubbachaa deemna. Namtichi kun kan gaafate qabeenya abbaa koo obboleessa kootiif akkan kennuudhaaf jedhe. Nan kennaafi jedhe. Yesuus Kiristoos garuu eenyutu siitiin si muude eenyutu siitiin murteessaa si godhe jechuudhaan dubbate. Har'a nuti qabeenya abbaa keenya irratti, qabeenya haadha keenya irratti, qabeenya firoota keenya irratti, qabeenya ormaa irratti wal lolaa oolla. Qabeenyis jireenyis dhaallis Waaqayyo irraati ta'uu isaa yeroo ibsu Yesuus Kiristoos garuu warruma nan dhaalchisa nan kennaafi isa jedhuuf iyyuu eenyutu abbaa murtii ta'ee jechuudhaan si godhe jechuudhaan dubbate. Har'a Waaqayyo nuti maal nuna jedha ta'uu yaa saboota Waaqayyo. Qabeenya irratti warra wal lolu irratti, faayidaa irratti wal loluutiin Waaqayyo maal nuun jedha yaa saboota Waaqayyo. Erga akkas jedhee boodas fakkeenyaatiin barsiisuu barbaade gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyaatiinis fakkeenya alas barsiisaa tureera. Akkas jedhe qotee bulaan tokko qotee ama'ee midhaan inni facaase lalisee daraareetu argameefi jedhe. Qotee bulaan kunis qabeenya isaa ilaaluudhaaf daawwachuudhaaf gara ooyiruu isaatti deemee jedha. Gara lafa qonnaa isaatti deemee jedha. Yeroo ilaalus midhaan isaa bareedee waan argameedhaaf lalisee waan argameedhaaf kana booda taa'uun narra hin jiru. Qabeenyi koo jireenyi koo fooyya'uu qaba. Kanaadhaafis gootaraa koosa kana duratti naqaan ture sana diiguun qaba. Gootaraa guddaa kan ta'e kan baay'ee qabatu ijaaruun qaba. Gumbiitti dabaleen ijaaruun qaba. Kana boodas ama'uun nan barbaachisu. Waaqayyo galateeffachuun na barbaachisu. Yaa foon koo yaa lubbuu koo gammadi. Umurii kee guutuu kan siif ta'u, umurii kee guutuu nyaachuu kan dandeessu walitti siif qabeeraa ittiin jedhe. Yaa saboota Waaqayyo qabeenyi isaa waan na baay'ateedhaaf, midhaan isaa waan lalisee argameedhaaf Waaqayyo kana hojjete sana irraanfateetu gara fedha foonitti jijjiiruudhaan Waaqayyoon irraanfatee jedha. Lubbuu isaadhaaf osoo hin taane foon isaa gammachiisuudhaaf hojii hojjechuu jalqabee jedha. Namtichi kun macaafni qulqulluun wangeela Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 21 irratti yeroo dubbisnu Waaqayyo duratti dureessa kan hin taane jechuudhaan dubbata. Akkamitti Waaqayyo duratti dureessa hin taane yoo jenne namni tokko durumuu isaa harka Waaqayyo irraatii ta'uunsaa kan beekamu, dadhaboota nyaachisaa, kurnee baasaa, mana kiristaanaa ijaaraa, keessummoota simachaa, ofii isaadhaafis maatii isaadhaafis nyaata gaarii, dhangaa gaarii dhiyeessaa osoo jiraatu qabeenyi isaa irratti dabalaa fi yoo deeme kun Waaqa biraatiidha jedhama. Garuu kurnee osoo hin baasin mana Waaqayyoo osoo hin tajaajilin yeroo isaa Waaqayyoodhaaf osoo hin kennin maatii isaa osoo hin gammachiisin ofii isaa waan gaarii osoo hin nyaatin ciree isaa laaqana isaa dhiisee dhiyaana qofaa nyaachuudhaan
kan walitti qabu yoo ta'e namtichi kun durummaan isaa Waaqayyo biraatti osoo hin taane durummaan isaa laaqana isaa ciree isaati jechuudha. Kanaaf namtichi kun dureessa hin turre fuuldura Waaqayyooti. Hiyyeessa ture. Fooniitiin garuu dureessa isatti fakkaatee ture. Yeroo kanatti Waaqayyoos galgala sanatti mil'ate. Yaa nama masluufaa nana, ati amma walitti qabdeetta. Ati amma nyaachuudhaaf qophaa'aa jirta. Inni walitti qabdee kun, inni sassaabdee kun eenyuudhaaf ta'a? Lubbuun kee galgala kana fuuldura Waaqayyootti ni barbaadamti jedha Macaafni Qulqulluun. Waaqayyo kanarraatti nu haa baraaru. Yaa saboota Waaqayyo, nuti baay'ee yaanna, nuti borii fiphanna, nuti jireenya gaarii argachuudhaaf qabeenya baay'ee walitti qabna. Kan nu nyaachisu eenyudha yaa saboota Waaqayyo? Isa boriidhaaf ta'uu osoo hin taane, isa waggaa har'aadhaaf ta'uu osoo hin taane yaa saboota Waaqayyo, harka keenya hiiqannee buddeena nyaachuudhaaf kaane akka nyaanni xumurruudhaaf kan nu godhe yoo eeyyama Waaqayyo ta'e qofa. Harka keenya dhiqannee buddeena sana osoo hin nyaatin waamamuu dandeenya. Kanaaf iyyuu hojii keenya hundumaa irratti, jireenya keenya hundumaa irratti Waaqayyootiin waamuun nu barbaachisa. Waaqayyootti kooluun nu barbaachisa. Waaqayyootti kooluu gallee Waaqayyo waliin akka jiranidhaaf fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Amma namtichi kun dafqa isaatiin walitti qabee yaa saboota Waaqayyo. Qotee bulaadha. Ganna guutuutti am'aa tureera. Qoteera. Sanyii baasee itti facaaseera. Aramaasaa aramaa tureera. Garuu jecha dubbate tokkodhaan akka inni lubbuun isaa baatu jedhame. Yaa saboota Waaqayyo, har'a qabeenya keenya akkamitti walitti qabne nuti? Namoonni adda addaa qabeenya walitti qabuudhaaf obboleessa isaanii ajjeesu. Waaqayyo walitti ni wal lolu. Mattaa adda addaa ni nyaatu. Cubbuu Waaqayyo hin jaallanne waan adda addaa raawwachuudhaan qabeenya isaanii walitti qabu yaa saboota Waaqayyo. Isatti dafqine, isatti amaanellee nyaannu nyaachisuu kan danda'u Waaqayyoodha. Yaa saboota Waaqayyo, hamma yoomitti cubbuu hojjenna qarshii darbituuf kanaaf jecha? Addunyaa darbituu kanaaf jecha Waaqayyo irraatii fagaanne hamma yoomitti jiraanna yaa saboota Waaqayyo? Waaqayyo walitti hin jiraanne guyyaa tokko buluun gammachuu guddaadha. Namtichi kun Waaqayyo walitti hin jiraachaa ture. Qabeenya isaa gaafa argu garuu Waaqayyo walitti bu'e. Lakkoofsa 23 irraatii qabne yeroo dubbisnu, isin waa'ee addunyaadhaaf hin dhiphatina, waan nyaataniidhaaf hin dhiphatina, waan dhugdaniidhaaf hin dhiphatina jedha. Nuti garuu Waaqayyo nyaachisaa ta'uu isaa dhiisne irraanfanne, Waaqayyo nu eegaa ta'uu isaa irraanfanne, Waaqayyo walitti buuna. Walitti qabna waan hundumaa, cubbuudhaanis gaarummaadhaanis. Achuma irratti Oromoo dubbisnu, isin waa'ee maaliidhaaf dhiphattu? Isiniitiin kan hin jirraatii gara isa jiruutti kan isin fide. Waa'ee nyaataa waan nyaatamu, waan dhugamu, waan ittiin jiraattan isiniif dhiyeessuun ni ulfaataayii jechuudhaan dubbata yaa saboota Waaqayyo. Kan walitti qabnus, kan hojjennus, kan nu nyaachisu Waaqayyoodha. Nuti sababa qofaadha yaa saboota Waaqayyo. Qotee bulaan kun midhaan isaa baasee facaaseera. Qoteera, arameera. Yaa saboota Waaqayyo, rooba roobsuudhaan kan biqilche eenyudha? Waaqayyoodha. Aduu baasuudhaan inni biqile sun akka inni bilchaatu kan godhe eenyudha? Waaqayyoodha. Qilleensa isaa qilleensisuutiin inni bilchaate sun akka inni gogu kan godhu eenyudha? Waaqayyoodha. Kanaadhaafidha Sillaaseetiin yommuu waan qulqulleettitti Sillaasee jenna. Akka haadhaatti haati midhaan sortee, daaksistee, bukeessitee, tolchitee akka dhala isheedhaaf kennitu, Sillaaseenis uumamtoota isaaniidhaaf roobaatiin biqilchanii, aduutiin
bilcheessanii qilleensaatiin qulqulleessanii gogsaniitu nama nyaachisuuti. Sillaaseen qulqulleetti sillaasee jedhamuudhaan waamama jechuudha. Kanaadhaafis namtichi kun garuu kana irraanfatee ture. Waa'ee maaliif dhiphattu? Waa'ee maaliidhaan walitti qabdu? Quurota warra samii ilaalaa jedha wangeela Maatewos boqonnaa 6:25 irratti. Simbirroota samiirraas ilaalaa jedha. Asirratti waan barannu tokko qabna yaa saboota Waaqayyoo. Quurota ilaalaa jedhe, simbirroota ilaalaa jedhe, callistanii hin taa'ina yommuu nuun jedhudha. Simbirroon gootaraa hin qabu, hin facaatu, hin naammattu, garuu Waaqni uumaan ishee nyaachisa. Yoo maal goote? Yoo balaliite. Waaqayyo na nyaachisettee mana isheen oolti. Unurraas kan eegamoo jiraate yaa saboota Waaqayyoo. Amma dandeenye tattaafachuudha. Isarraatii kanaaf kan nu nyaachisu eenyudha? Waaqayyoodha jechuudha. Quurota ilaalaa jedhe. Quuroorraatii waan barannutti qabna yaa saboota Waaqayyoo. Abbaan keenya Iyyoob gaaffii tokko gaafatee ture. Kitaaba Iyyoob boqonnaa 38 lakkoofsa 42 irratti 40 qabaa dubbisaa. Quuroodhaaf nyaata isaa kan kennu eenyudha jechuudhaan gaaffii gaafate. Iyyoob gaaffii kana gaafateetu deebii hin arganne. Laphee Waaqayyoo kan jedhamu qulqulluun Daawit immoo deebii gaaffii Iyyoob kanaadhaaf deebii yommuu deebisu macaafa faarfannaa faaruu 146 irratti quuroo iyyoodha, ilmoolee quuroo iyyanidhaaf nyaata isaanii kan kennu Waaqayyoodha jedhe. Akkamitti Waaqayyoo kennaa isa jedhu kana walitti ilaalla. Waaqayyoo nyaata hunda isaaniidhaaf ni kenna. Daawit garuu yommuu dubbatu quuroo nyaata isaa argachuudhaaf dirqama iyyuu qabaa jedhe. Quuroon wal hormaata isaa kan inni gaggeessu bubbaa yookaan killee hanqaaquu buusuutinidha. Akkuma handaaqqoo akkuma warreen kaanii hammatee erga jiraatee booda wucoon guyyaa baatutti hanqaaquu sana cabsuudhaan wucoolii sana ni baasa. Yommuu baasu qaamni quuroo sun garmalee diimatee ramaca waan itti fakkaatuudhaaf nahee wareeruudhaan wucoolii isaa sana dhiisetu deema quuroon. Yeroo kanatti quuroolii sanarra ilmooliin sun qaamni isaanii jiidhinsa waan qabuudhaaf ilbiisonni adda addaa isaanirra dhufanii ni qubatu. Ilbiisota sana ofitti qabataa jechuudha. Yommuu beelaanis quuroonni sun ni iyyu. Ilbiisonni qaama isaanii keessa jiran sun gara afaan isaaniitti seenuudhaan nyaatu jechuudha. Waaqayyo akkasitti uumamtoota isaatiin ni soora yaa saboota Waaqayyo. Inni walitti qabde kun eenyuuf ta'a? Zamannu yikawun za'astadaalooka. Inni walitti qabdu kun eenyuudhaaf yaa saboota Waaqayyo? Inni walitti qabaa jirru kun Waaqayyo osoo hin beekin, Waaqayyo osoo nuuf hin eebbisin, beelofnee daarree inni walitti qabnu kun eenyuudhaaf yaa saboota Waaqayyo? Lubbuu baasaa, jireenya balleessaa, nama walitti buusaa inni walitti qabnu kun eenyuudhaaf yaa saboota Waaqayyo? Adeemnu gara Waaqayyooti. Kan nu nyaachisu, kan nu sooru Waaqayyoodha. Abbaan keenya Isaayyaas raajii isaa boqonnaa 58 irratti sagalee kee hin qusatin sirriitti iyyuudhaan waa'ee Waaqayyo dubbadhu jedha. Nurraatii kan eegamu waa'ee Waaqayyo dubbachuudha. Jireenya keenya kan nuuf mijeesse, nageenya keenya kan nuuf kenne, kan walitti qabne kana akka nyaannuudhaaf kan nuuf eeyyamu Waaqayyo qofa. Inni nuuf hin eeyyamu taanaan dadhabbiin keenya hundumtuu ofumaa ta'a yaa saboota Waaqayyo. Masluufummaadhaan akka namticha kana osoo Waaqayyo hojii keenya keessa hin galchiin ganamaaf galgala fiigna taanaan, fedha fe'oonii keenyaadhaaf fiigna taanaan, inni ati fiigdu kun, inni ati walitti qabde kun eenyuuf ta'a? Lubbuun kee irra barbaadamti jedhee Waaqayyo lubbuu keenya nurraa fudhataatii. Waaqayyo yoo jedhe
waaqayyo naaf eeyyame kana nan hojjedha kana kan raawwadha jennee hojii keenya keessa hundumaa keessa waaqayyo galchuutu nurra jira jechuudha saboota waaqayyo. Yoo akkas ta'e waaqayyo jireenya keenya nu eeyyama. Yoo akkas ta'e waaqayyo jireenya keenya nuuf eebbisa. Yoo akkas ta'e waaqayyo umurii keenya nuuf eebbisa. Yoo akkas ta'e waaqayyo hojii keenya hundumaa nuuf eebbisa. Ta'uu baannaan garuu anumatu hojjeteetu, anumatu beekaadha, anumatu karaa hundumaa raawwatee fida, anumatu maatii koo bulcha, anumatu qabeenyaan fidu kanaatiin jiraachuun danda'a kan jennu yoo taane waaqayyo waan walitti qabne sana eenyuuf goota aga jedhee nuuf fudhataatii gara waaqayyotti deebinee gaabbiidhaan kooluu waaqayyotti gallee mana isaa keessa jiraachaa kan walitti qabnu hundumtu eeyyama isaatiin yoo ta'e waan ta'eedhaaf waaqayyo akka nu eebbisuudhaaf waaqayyo akka nuuf eeyyamuudhaaf waaqayyo qabeenya keenya hundumaa durummaa keenya hundumaa akka nuuf eeyyamuudhaaf kurnee isaa baasnee warra beela'an nyaachisnee mana kiristaanaa cufamaan bansiisnee akkasumas keessummoota simannee bara ammaa keessatti kan bade kana daati fedha waaqayyo abboommi waaqayyo qixaatiin sirnaatiin raawwanne aaltoo mootummaasaa weeddistuu maqaasaa akka taanuudhaaf arjummaan waaqayyo araarsummaan haadha keenya dubaroo Maariyaam tekumsi eegumsi ergamootaaf qulqulloota wareegamtoota hundumtuu nu haa gargaaru kan nu barsiise kan nu gorse kan nutti eekame maqaan waaqa keenyaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaatanuuf haa ta'u galanni waaqa keenyaadhaaf haa ta'u.